achumaan jarri kaan haajaa ofiidha inni tokko nama isa bira taa'ee sarraatinyummaa hojjetee birri isaa odoon fudhatiin isa biratti gatee deeme yaa rabbi waanan sarraatinyaa sanaa sii jedhee hojjedhe jira birrittiin inni biratti gatee deemeen sa'a bitee gaala bitee horsiisee fi garboota bitee gaafanni naanna'ee waggaa dheeraa ture ka'e birrii koo kenni jedhu ilaa gaala kee uffadhu reettii kee uffadhu isaanii kun ikkeeti garboonni ikkeetiin jedheeni waa tokko odonaan dhiisin waanan hojjedhe sana sii jedheen hojjedhe yaa rabbi namicha uffatee deeme yaa rabbi kanaa hidhiin irraa saaqe jennaan kan saabbicuu saaqame jedhan laakiin ammas bahuu hin dandeenye rabbi mokoroodhaaf jaratti cufe inni sadaffaa yaa rabbi intala firaa tokkon qaba kan wasiilaa kan fuuchuun isaa bakka'u intala wasiila kootii tokko natteerumi jennaan diddee jennaan zinaadhaan isii barbaade zinaadhaan balleessuu bakka hin gahetti zabanni rakkinaa tokko dhufee jennaan kan sila didde sababaa rakkinaatii ishii jettee kaatee gizeen farankaa qopheessee farankaa hammana fidinaan jennaan farankicha geessu hadaraa rakkinaafan farankaa kana sirraa fudhataa jira hadaraa durbummaa kan koo hin tuqin nikaa halaalaan malee rabbiin sodaadhu taraa jettee jennaan isiinuu kan rakkatte rabbiin sodaatte animmoo giidoo qabaataa farankaa qabaataa yaa rabbi sitti jalladhaa jedheetan bakka dubartummaadhaan wajjin ciisuudhaan mijjeeffadhee bira ga'eettan yaa rabbi si sodaadhee biraa ka'e idda dhagna siitiif dhagni isaa wal tuqee jechuudha yaa rabbi sodaa keen shahwaa koo kana muwadhe yaa rabbi har'a nurraa saaqii gizeen jedhu sadaffaa dhakaan cabee baanaan balbala gadhiifnaan jara rabbi baasee jedhan amalan saalihin tawassaluun hojii gaariidhaan hojii gaarii rabbitti tawassalan keessaa tokko maal jechuudha waan nu haasaa jiru keessatti yaa rabbi haadha kootiif abbaa kootiif annahe jedhe jechuudha uleen itti ka'u miti dullaan itti ka'u miti arrabaan itti ka'u miti haddamachuudhaaf isa jara nyaachisuudhaa dhufeef obaasuu dhufeefiyyi jarri rafiitii rafnaan dammaqsuun itti jabaate kun khayrii ta'uudhaaf rabbiin itti tawassalee yaa rabbi kanan jaraa hojjedhe ati immoo har'a cinqii kana keessaa nu baasi jennaan barakaa rabbi sana jaraa hojjete rabbi cinqii kanarraa jara of olche jedhanii kan ummatoota duraa rasuulli rabbii gizee himan haadhaaf abbaa kee waan kaddamte tokkoon cinqii jarri keessa jiran keessaa gaafa baafte baattee boolii geessite hin akkamsiifte hin rakkatanii hin nyaachifte hin owwaatteef jarri dhukkubsannaan gurjaa wajjin bulte gaaf tokko yaa rabbi jechuu ni dandeessa jechuudha yaa rabbi galata akkanaa sii jedheen hojjedhe situ na ajaje haadhattii kan koo dadhabduu rakkattuudhaaf yaa rabbi gurjaa bule jettee rabbitti boonyaan rabbi sii owwaata ummata har'aa kana biratti ilaalaa gaa maal fakkaatu bareedaa jirraa miti waayinaadhaaf abbaa ramadaana keenya atiin sochoosu bareeche gurri namaa waan dhagahu keessa haqqii rabbiitti aanee haqqiin badee jiru haqqii haadhaaf abbaati badeesni isaa kun immoo badee nafu oduma siin hawfii jettee jirtu oduma siin garaa siin dhukkubsatiin anatti gaafataaf jedhee qophaa'eera jechuu rabbi laakiin itti kufanii natu si baddalee bar jechuun abbaaf haadha ofii miilatti kufanii oduma gargaaraa jirtan oduma nagaan ilaalaa jirtan hin guunne jechuudha maaliif jennaan ijaan akkana ijatti itti babaasanii jara laaluu jira sagalee ol jalatti irratti fuuchuu jira kanuma rabbiin walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa ammoo na waamanii ammoo natti dhufanii ammoo fidi jedhanii faranka ammoo haati isuma kanaan rabbiin dallansuusa guddaa kaa'eera jechuudha kabaa'ira zunuub huquuqal waalidayn rasuulli rabbii alayhi salaatu wasalaam huquuq jedhanii kan isaan waaman awwalli badiin jabaan immoo akkuma wanti gaariin tawhiida ta'e ittiin aansee haqqii haadhaaf abbaa ta'e wanti jabaan jahannama si geessu immoo jedhan waan jahannama sin geessurraa of eegaa jedhanii ka'anii awwalli isaa shirkii jedhan lammanni maalitti aansan rasuulli rabbii alayhi salaatu wasalaam wacuquuqul waalidayn haqqii haadhaaf abbaan si biraa qabanu zallamuu keetu jahannama si geessa jedhan shirkiitti aansee mee kanarra maala jedhanu rasuulli rabbii alayhi salaatu wasalaam kanarra maali na gorsan rabbiin kanarra mee maala jedhu namni kana dide qalbii isaatii kan goge qalbiin isaa gaafa goge quraana fudhachuu dide gorsa abbaas hin fudhatu eebba abbaas hin fudhatu eebba haadhaas hin fudhatu namni rabbi biraa abaarame rasuula biraa abaarame haadhaaf abbaa biraa isin abaaramu gadi moon darbu hayaata biyya duniyaa keessatti odoo akhiraan gahin burru abaa'akum taburrukum abnaa'ukum jee rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam haadhaaf abbaa keetti khayrii ooli jedhan inni jannataa acha taa'u bor argatta wallahi mucaan kee dhalatu khayrii sitti oola jedha abbaa keetti khayrii ollaan haadha keetti khayrii ollaan daadoo rabbi sii kaffala jechuudha kaffaliif muca jedhee mucaa si keessaa dhalatu sii qajeelcha namni har'a mucaan itti jallate ofii of ilaaluu qaba jechuudha gizee ijoolleen nutti jallattu nu balaa buufnee isa keenyaa ijoolleen akkana taaneen naamti waan abbaa keenyatti hojjennee jirru ilaaluu qabna waan haadha keenyatti hojjennee jirru ilaaluu qabna dubartiin gizee ijoolleen itti jallattu waan haadha ofiitti hojjette ilaaluu qabdi biyya akhiraatiin odoon gahin rabbi irraa kaffale maankaadhaan fuudhee irraa qammasiise jechuudha bicuusii inni kana caalu akhiraa jira inni kana caalu qabrii jira